Nafseen bakka sadiitti yookaan martabaa sadiitti qoodamti. Kan keessaa inni duraa nafsee ammaaraadha. Inni lammaffaadha nafsee lawwaamaadha. Inni sadaffaa ammoo nafsee tami? Nafsee muxma'innaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Har'a yoo Rabbi fedhe maraatiba nafseedha yookaan aqsaama isii irraa gabaabbinnaan waliin laalla. Nafseen akkuma Qur'aana keessatti dubbatame bakka sadiitti yookaan martabaa sadiitti qoodamti, martabaa sadi qabdi. San keessaa inni duraa nafsee ammaaraadha. Nafsee ammaaraa jechuun nafsee macaasitti gabrichi ajajju, ka macasiyaa keessa akka inni limu keessa turu gootu. Nafseen tun maraatiba nafsee keessaa irra badduudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Yuusuf keessatti dubbate, inna nafsa la ammaaratun bissuu'i illaa maa rahima rabbi jedhe jechu. Nafseen maasiyatti gabrichi ajajjuudha, nama Rabbi rahmata godheef malee. Inni biraa, inni lammaffaadha, nafsee lawwaamaadha. Nafseen lawwaamaan nafsee ammaararra xiqqoo tan wayyaa qabdu jechu. Wayyummaan isii akkamii? Ma'asiyatti gabrichi ajajaa, yoo ma'asiyaan irraa argame daftee ka deebitu, tawbaa deebitu, ka gabricha taqsiira yookaan gabaabina inni xaa'aa Rabbii keessatti godhuu saniif jecha gabricha komattu, ma'asiyaa yoo irraa argame, taqsiirri yookaan ifaan yoo irraa argame komattee akka inni irraa deebi'u gootu, tuni taan irra wayyaa qabdi jechu. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Qiyaamaa keessatti eega qiyaamaa fi akkasuma jazaa'aa fi hisaabaan kakatee booda isiidhaan kakate, walaa uqsimu binnafsi lawwaamaa jedhe. Nafsee gabricha nama Rabbitti amanee, nafsee mu'minaa ta ammoo gabricha komattuu taate taqsiira xaa'aa isaa keessatti hin kakadhe jedhee ittiin kakate jechuudha. Isiin tuni xiqqoo wayyaa qabdi. Inni sadaffaa ammoo nafsee tami? Nafsee muxma'innaadha. Isiin tun ammoo ol aantuu maraatiba nafsee keessaa iyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa Wal-Fajri keessatti waa'ee isii dubbatee, yaa ayyatuha nafsul muxma'innah irji'i ilaa rabbika raadiyatan mardiyya fadkhulii fi cibaadii wadkhulii jannati jedhaan jechuudha. Yeroo sakraan du'aa itti dhuftu, yeroo du'u, du'arratti Rabbiin nafsee muxma'innaadhaan maal jedhaan? Yaa ayyatuha nafsul muxma'inna, yaa nafsee mu'minaa ta isii raggaatuu taate, gadi dhaabbattuu taate ibaadaa kiyya irratti, irjii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya, haala ammoo jaalattuu taateen tola kiyya, kennaa kiyya, ni'maa kiyya kan sii tahe haala jaalattuunii fi haala wanni ati dalaydellee na biratti sirraa jaalatamaa taheen gara kiyyatti deebi'i. Fadkhulii fi cibaadii, jumlaa gabroota kiyyaa warra gaggaarii keessa seeni, jannata kiyya waliin naa seeni jedhee Rabbiin isii faarsuudha. Nafsee ol aantuudha. Nafsee tanarraa Rabbi nafsee teenna nafsee akkanaa Rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin tawfiiqa Rabbi nu haa kennu. Diin irratti gad istiqaamaa Rabbi nu haa kennu. Macasi irraa nama tiifamu Rabbiin nu haa taasisu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.